Ashamaa hordoftoota chaanaalii kiyyaa jirtu, baga nagaan karaa chaanaalii kiyyaa dhuftanii, chaanaalii kootiif haaraa yoo taatan subscribe godhaati karaa maatii kiyyaatitti dabalamaa isin jedha. Har'a barbarreen qopheessedee karaa katamaa gadi bu'ee jira jechaadha barbarree bituudhaaf. Akkuma agartan barbarree wadaabaraatti naannaqamaa jira jechaadha. Waagaan isaa amma amma ta'e kiiloon meeqa akka ta'e isinitti himaa, dhuma amma dhuma viidiyoo kiyyaatti turtii keessan na wajjin godhaa isin jedha. Isin hordoftoota kiyyaa, yaa'u haala gabaa xiqqoo namni keessa beekuun wajjin jiraate wayya jedhee maazariitii wajjiniinan gabaa bu'ee jechaadha. Maazariin tiyya kinoo isaantu karaa karanurraa isaan wayya jechaadha, warri jajjabaan waaga kana sirrii waa'ee qarshii kanarratti sirriitti gobazuutidha. Kororimaanis barbarreenis kiiloon isaa amma ta'e waan hundaa isinitti himaa. Kiiloon of laalee differensiinis እና barbarreen kiiloon tokko 250 jechaadha. 200 birrii 50 እና homaa hin jedhu jechaadha, shaggaadha. Kororimaanis qimamiin garaagaraa jira. Qimamuuti barbarreedhaaf kan barbaachisu qimamii walitti makamaa jechaadha. Walitti makamaan bitee qimamii asheetne yookaan kan wajjin dallabamu immoo samuunii kifilaa garii bu'eetan kifilaa gariidha, maatiin koo waan qabuufu kifilaa gariidha fidadha jedhee tananii asii kan bite goggogaa bichaadha jechaadha. Yaa waagan isaatis homaa hin jedhu jechaadha. Waan mana keessa jiruuf ammalee asheenis gabaa keessa hin jiru moti, jira, wanni hunduu guutuudha. Yeroo maatiin mana waan qabaniif ammoo ganna waan ta'eef wanni hunduu jira jechaadha. Bosso bilaan garaagaraa, wantoonni garaagaraa maatii waan qabuuf isaan irraa hin bite jedhee qimamii asheetaan binne jechaadha, goggogaa maleedha. Isti amma dhuma viidiyoo kiyyaatti turtii keessa na wajjin godhaadha. Kororimmaan yaa gabaa keessa ni beektu, baay'ee wacatu jira, kana jecha sagalee isaanii muuziqaa garaagaraatu jira, sagaleen galchina jechaadha. Kororimmaan kiiloon tokko 160 jechaadha. Yaani homaa hin jedhu, dhugaa rabbii isin jedha. Homaa hin jedhu kiiloon tokko 160, qimamiin immoo kiiloon tokko walitti makaan 100 fi ምናምን, innis 180. እና sirra kanaafuu yaa waaga irratti maazarii wajjin wal karakkaranii walirraa bitan waan ta'eef ani keechan ani fudhachuu bichaadha. Bootaa tokkotti walitti qabee jechaadha. እና akkana fakkaataa gabaan oolmaan keenya jechaadha. Qophii isaa qophii barbarreetti irrattis haala gabaa waan tokko tokko sinan daawwachiisa jedhee warroonni gaafii naa gaafattanis gaafii keessan dhuma irratti isinii deebisee jira. Turtii keessan amma dhuma viidiyoo kiyyaatitti yoo turtan waan hundaa ni argattu jechaadha. እና akkuma agartan yaa gabaa biraatti astanaagada waan jiruufu qimamii garaagaraatu jira. Gabaan biyya keenya baay'ee tokko namatti tola, baay'ee bareeda jechaadha. እና qimamii dibilliqiin barbaade sila kanaafuu akkuma isinitti hime 180 kiiloon tokko dibilliqiini. እና gabaan homaan jedhu, maazariin har'a qannasii waddadee jira. Qannasii waddadee jira jechaatti karaa jirti. Nuun hawwaxxa'u nus akkanumatti maalii goona jechaa jira mucaanis. Dhugaa baay'ee gabaan baay'ee tokko baay'ee bareedaa fi baay'ee namatti toludha. Yaani akka miidiyaa irratti waa wayiin akka biyya ormaa teenyee waan biyya keenyaan baay'ee sodaanna beektaanu, xiqqoo bakka nuuroo wuddiidha maal maal jedhan baay'ee nama sodaachisa, jiru amma waagaa minizaariitii fi waagaa biyya kanaa walitti fiddan jiru achitti irra wuddiidha sinin jedha. Meeshaa tokko tokkorree yoo barbaaddan kiiloon amma isinitti baay'atee amma kaargoo ergachaan koottatee biyyuma keessanitti wantoota garaagaraa bibbitadha isin jedha. Maaliif minizaarii achitti birrii xiqqishuu nutti fakkaate, achitti kan diinaara 3 fi 4 binnu asitti garuu isaa gadi yoo rumanan zarree isaa gadi binna jechaadha. Gabaan asitti homaa hin jedhu, yaa birrii keenya xiqqoorra kasee birrii yoo baafamu barkattedhe yoo bahu waan baay'ate nutti fakkaata jechaadha. Sila kanaafi sila kanaafuu homaa hin jedhu, amma karaa isaabatitti dabarree jirra. Yaa meeshaaleen binne barbarree xiqqoo baay'isee wannan qopheessuu barbaadefu meeshaaleen binne baay'ee baay'eedha. እና akkas fakkaata hordoftoota chaanaalii kiyyaa birrii akkanatti yoo gadi baasnu birrii akkanatti yoo laallu maal isinitti fakkaate waan tokko birriin keenya irra kase baay'ee tokko sila kanaaf malee nuroo wuddii amma kana wuddiis jedhamee osoo hin taane birriitu baay'ata yoo baasnu jechaadha. Yaa akkuma diinaarra tokko 100 200 minaamina amma nazzaramu amma hin beeku malee gizee kennanii dhufu 200 minaamina ture 284 85 ture jechuudha. እና birriitii yakinoo akkanatti birrii kana hunda qabadhee bee asitti gatee galuu fanas ni jedha. እና akkatti yoo birrii gadi baastanii baay'atu nuroo waa waddade yookaan birrii keenya rikkaashii birrii keenyatti malee nuroon biyya keenyaa homaa hin jedhu amma tokko galanni rabbiif haa ta'u gizee tokko tokko waan hundaafuu waaqayyo galateeffachuun waan gaariidha. እና akkasas ni jedha barbarree kiyyas dhumarra isinitti agarsiisaa kiiloo meeqa akka man bite immoo kiiloo isiniin gammattu. Ani birrii isaa isinitti hime kiiloo tokkicha kiiloon tokko 200 fi birrii 50 kororimaan 160 qimamiin walitti makaan 180 isaafnis ni malaa badee jira. እና akkasas ni jedha hordoftoota chaanaalii kiyyaa isti gabaa waanuma ta'eef wanna jiru hundaa sinan daawwachiisa samuunidha. Like share gochaa ta'e na bira dhaabbadhaa isinin jedha ni jajjabeessadha. Gaafii yoo qabaattanis immoo gaafii keessa isiniif tutturuu isiniifan deebisa. Gaafii soo qabaattan gaafadhaadha. Haala gabaa, haala miidiyaa, haala hojii yoo gaafii qabaattan jechaadha. Viidiyoon keenya kanarraa akkana fakkaata jechaadha. እና akkana fakkaata kinoo xumurannee jirra. Bibbitanneeti barbarree keenya bakkuma tokkotti kanaaf immoo kanan biraa immoo bakka biraatitti bibbinna. Biraazariin keessa wajjin jira lamaanyaam kutaa 12ffaa qormaata irra jira sila kanaafuu waaqayyo isaa gargaaru. Ashi hordoftoota kiyyaa kinoo akkuma agartanii barbarrees shunkurtii adiis aduu keessa hafee jira. Barbarreen kiyya kinoo akkana fakkaata. Yaa kiiloo isin immoo gammataa isin jedha. እና dhuma isaa immoo hojjedhee mi'a akka ba'u isinitti agarsiisa. Ashi hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkuma daawwattanii haala gabaa isin daawwachiisitan ture. Yaa meeshaalee garaagaraatis gaafadhee jira garuu amma afaanii kan bituu dhaqee barbarreedha jechaadha. Maaliif maazariin tiyya waan jirtuufu xiqqoo gabaa nama keessa beeku waan ta'eefu waa irratti takaraakkartee akkanaa bituuf jechaadha. Barbarree qimamii garaagaraa akka ta'e bite waan hundaa isinitti agarsiisee jira jechaadha. Baay'ee wacatu jira muuziqaa mana jira kana jechaan sagalee saayilentii godhee sagalee biraa jalatti waraabu jechaadha. Namoonni tokko tokko warroonni gaafii gaafatanii gaafattan koomentii jalatti jirtu dhiifama turukiyaaf jechaadha. Warroonni dura birrii qabatanii dhufuu barbaadan qabadhaa kottatii asitti gabaa gurraachatti manazzaruu ni dandeessu jechaadha. Gabaa gurraacha jira garuu nama gabaa gurraacha manazzaruu beeku wajjin wadhaqxan malee nama shawwadu jechaadha. Ani amma Kuwait wannan tureefu diinaara Kuwaitii qabadhee tan dhufe jechaadha. Gimaash baay'ee yeroo ta'e xiqquma amman irraa ergee kan raaf immoo qabadhee tan dhufe asitti gabaa gurraachatti manazzaramuu ni danda'ama jechaadha. Tanaan duras qabadhee dhufe gabaa gurraachatti manazzare jechaadha. Namni beeku jira namaanis wal sin agarsiisuu nan danda'a yoo barbaaddan jechaadha. Namaanis wal sin agarsiisu warri manazzaru maaliif nama keessa beeku yoo qabattanii dhaqne gabaa gurraachatti shawwadaa jira. Innis birrii forjidii namaa kennu jedhanii malee ani nagarre maaliif nama birrii warra manazzaru wajjin dhaqe tana alatti eegee manazzaramee naa kenname birriin jechaadha. Kanarraa kanaaf immoo obboleettiin teenya akka maallaa gaafattee mi'a anis Kuwait keessan jira obsee Oromiyaa natti fakkaata. Anis Kuwait keessan jira mi'a elektiroonii qabadhee osoo gala kaargoodhaan jedhee tayyaade jettee. Ani yoo akka yaada kiyyaa oruu dhuftee sitti bittee si wayya. Maaliif meeshaan achitti bittu hunduu asitti hin argatta jechaadha. Kan biyya alaatis barbaadde, kan biyya keessattis barbaadde jechaadha. Asitti meeshaa hunda argachuu ni dandeessa. Sababni isaa kaargoos nyaata natti fakkaata. Kaargoon baay'ee guddiidha, warri ergatee kaargoon baay'ee guddiidha jechaa waan jiraniif jechaadha. Akka yaada kiyyaatitti kottu asitti bitadhu, biyya keetti si wayyaa. Kan biyya alaa barbaadde, kan biyya keessaa barbaadde mircaadhaan jechaadha. Amma ammaatitti meeshaa elektirooniin binnee giroo yaa maatiif fayyadamaa waan jiruuf as wayya natti fakkaata haala irratti jechaadha. Yoo samoonii dhaquun kiyyaan oolu mi'a ishaa tokko tokko bitaatan jira. Yaa sinitti sinan daawwachiisa jechaadha. Sila kanaafuu akka yaada kiyyaa kottatii meeshaa hundaa biyyatti bitadhaadha. Yoo dandeessa silkii amma isinii darbu hin beeku, garuu silkii dabarfadhaa isin jira. Amma darbu san ammaaf hin beeku, kan duraanii ani kiyya amma qabadhee darbe isin ta'imee jira. Amma garuu hin beeku malee meeshaan kun wanni hunduu asitti guutuudha. Wanni birrii bichaa qabaadha maleedha. Kan biyya alaa barbaaddanii, kan biyya keessaa barbaaddanii, original boota original karaa maarkaatootti ol baatanii bitachuu ni dandeessu jechaadha. Bitti keenya baay'ee namatti tola, baay'ee gaariidha. Wanni hunduu bareeda, dhugaas ni jedha. Biyya alaa gabaa keessa babbaataa ilaaltan biyya alaa fakkaatti bitti teenya jechaadha. Miidiyaa irratti malee wantoonni tokko tokkos kan sodaachisan amma ammaatitti nu biratti homtuu hin jiru jechaadha. Ammas immoo haala gabaa samoonni sinan daawwachiisa. Samoonii kana karaa gabaa gugguuffiin godha. Maaliif egaa biyya keenyatti galle immoo giddeetaa sosocho'uun nu barbaachisa jechaadha. Sila kanaafuu haalli gabaan keenyatti jiru sinan daawwachiisa. Isin like fi share godhaatiin nu jajjabeessa.